Oduu jom. Itoophiyaa keessatti sababa haasawaa jibbiin isaan daran tatansaa dhufeen nageenyaa fi aadaa waliin jireenyaa lammiilee biyyattii irratti dhiibbaa olaanaa uumaa akka jiru abbaan taayitaa miidiyaalee qorannoo taasisan ifa oomishe. Koorporeeshiniin Biroodkaastingii Itoophiyaa hojii riifoormii hojjetaa jiruun dameewwan bashannanaa fi barnootaan diraamaawwan jiruuf jireenya hawaasaa calaqqisiisan jaha eebbisiiseera. Dubbii alaatiin dhaabbileen arjoomtoota addunyaa deeggarsa namoomaa Sudaaniif doolaara biiliyoona 1.5 arjoomuudhaaf waadaa galuu isaanii barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii beeksisan. Akka mul'atan daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoorraa oduu keenya isaati. Kanaas nitti himnaa oduu waliin Mayyoota Shuumati turtiin keessan ETV Afaan Oromoo waliin haa ta'u gara oduu jalqabaattan darba. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed agarsiisa fayyaa biyyaalessaa godan ba'aa saayinsiitti eegalamee galchiisanii jiru. Agarsiisicha irratti dhaabbileen fayyaa mootummaa kan dhuunfaa dhaabbileen oomisha meeshaalee teekinooloojii fayyaa irratti bobba'anii fi qorannoon hirmaachaa jiru. Boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo murtoo uummataa walaayittaa irra deebiidhaan gaggeeffame waxabajjii 19/2015 kan ifoomsu ta'uu beeksise. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa burtukaan miidhagsaa filannoo murtee uummataa irra deebiin kaleessa godina walaayittaatti gaggeeffame ilaalchisuun ibsa kennanii jiru. Ibsicha Muktar Abdullaatu hordofee. Filannoo murtee uummataa waxabajjii 19/2015 godina walaayittaatti gaggeeffame ilaalchisuun boordiin filannoo biyyaalessaa miidiyaaleef ibsa kenneera. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa burtukaan miidhagsaa filannichi qixaa boordichi karoorseen kan milkaa'e ta'uu himaniiru. Gama kanaan hojiileen boordichi milkeessuuf karoorfate milkaa'eera jennee ilaalleerra. Gama keenyaanis gama tajaajiltootaa fi karaalee adda addaatiin hirmaannaa filattootaa kan itti mirkanaa'ee ture jechuun ni danda'ama. Adeemsi hedduu milkaa'eera. Kana booda kanafuu hojiin lakkaa'uu fi bu'aa dhumaa ifoomsuu hojii to'annoo fi dirqama boordichaa gara fuulduraa ta'a jechuudha. ተደርጎ ትክክለኛው የህዝቡ ፍላጎት ተመዝኖ ውጤቱ እንዲታወቅ ማድረግ የቦርዱ ተጨማሪ ኃላፊነትና ቀጣይ ኃላፊነት ይሆናል ማለት ነው። ፍለነው ሙርቴ ኡመታ ረዴቢን ገገፈም ከናን ደጎግሮኒ ከነድሯ ሙደተን አከ ረንዴቢ አምኔ ቦርድቺ ቆጲ ጀባታ ሳትሩስ ኢፕሰኔሩም ቦርዱ ይሄንን ድጋሚ የህዝቡ ውሳኔ ከማድረጉ በፊት እነዛ ችግሮች ቦርድቺ ፍለነው ከነ ኦሶ ኢንገገሲን ደጎግሮሪ ከነድሯ ሙደቴ ቱሬ አከ ረንዴቢኔፍ rakkoolee turaniif dursee falakaa'ee ture. Yaada furmaataa tokko kan taasise adeemsa galmee filattootaa guyyoota dheeraa fudhataa ture guyyaa tokkotti haala saffisaa ta'een raawwachuun to'annoo cimaan akka raawwatamu taasisuudha. Guyyaa tokko qofatti raawwatamuu isaarraan kan ka'e rakkooleen mudachuu danda'an dandamachuuf ammoo buufataalee 1112 turan gara 1812tti ol guddisneerra. Raawwachiistoota dabalataa ramanneerra. Qophii loojistikii gahaas taasisneerra. Gama kanaan rakkoon nuti gabaasne hin turre. Asfitsaamiyoosh maddibanaal baqii loojistiks zigijjita adirganaal kaziye maddaa gulii huna chigira ripoort altadarragallinam. Adeemsa kenniinsa sagalee irratti rakkooleen mudachuus walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa burtukaan miidhagsaa himaniiru. Aanda xaabiyaa laayi basoodoo zuuriyaa bamiigeenyi dilbo awuxiro aanda miibaaloo mirchaa xaabiyaa laayi dimtsi. Buufata naannoo Sooddootti argamu tokko irratti raawwachiisaan sagalee kennuuf dhufe tokko waraqaa eenyummaa qofa guutee filattootaaf kennuuf osoo yaaluu harka harkatti qabamee qorannoon irratti akka gaggeeffamu taasifameera. Kanaan alattis buufata filannoo biroo irratti namni tokko raawwachiisaa osoo hin ta'in raawwachiisaadha jechuudhaan baajii raawwachiisaa biroo kaawwatee gara buufataa yeroo seenu
قجل فما كينيات أبسون راوة تيسوتا كينيانك أبامي تو أتاميرا قران نونس اتفو فجت شولا ترقو ونت عبا سيقابا يا ممارات شلنا هكا شلنا سيت استغينتو انجو جكافنج با أسفز أنو شاشن تيسو በቁጥጥር ስር እንዲውል ተደርጓል ምርመራ ይቀጥላል ማለት ነው። አዲምሲ ሰገሌ ከኑ ዳብሌ በየከሳ ለማደበለቴ ኮሚሽኒ ምርገነሙማን ታጀበሙ ኢሳስ ፖርቱካን ሚድክሳይብ ሰኔሩም ሁለት ይሃገር ውስጥ ተቋማት በታዛቢነት እንቅና ዳብሌም በየከሳ ለም ታጀብዱማ ዳምቤ ከምቲንከን ነሚፊ ታጀብዶ ተዲበተ ኮፍጃ ተሚሰደት ቡፈታሌ ገረገራረት ቦባሱን አዲምሲ ታጀበኒር ኮሚሽኒ ምርገነሙማ ሆርድፍቶ ተምርገነሙማ ቶርበ ቦባሱን አዲምሰ ሙርቶ ኡመታ ከነ ታጀበረ ገባስኒስ ንገሄረ ታዘዋል ሪፖርቶችም ደርሰውናል ቦርድቺ ሀጋ ካሌሳ ጉያ ሳአ ሰደቲቲ ወዴፈኖ ቀቡን ፍለቶኒ ኩመሪ በሸኒፊ ኩመኩዳ ፍሪፍ ዲባጃፍ ዲግደማ ሰገሌ ከኑ ኢሳኒ ምርከሬ ሴራም ቡአወሊ ገላ ፍለንቻስ ወጠበጅ ኩደ ሰገል በረኩመለማ ፊ ኩደሸን ኢፎምሱፍ ቤለማ ካንቀበተተውስ ሃሎኒ ጅጅር ሰንጅራናንስ ካንቤክስሱ ተውኒብ ሰሜራም ፍለኖ ሙርቴው መታ ወጠበጅ ኩደ ለማ በራ ሐሳን ነጅቢንሳ ሚዲያ ላይ ሐዋሳቲን በበለጨን ከበጃ ነሞማ ልቡ ለሚለፊ ነገኝ ረቲ ቆርማተ ታድፉ አባንታይታ ሚዲያ ላይ ኢትዮጵያ በክሲሴጅራ አባንታይትቻ ሐሳ ጅቢንሳ ፊዮ ደፈኖ ሶባ ከራ ሚዲያ ላይ ሐዋሳን ተተምሳን ላልችሱን ቆረኖ ገገስ ረቲ ጋባሰድ ሄሴጅራ ሙዘይን ማማ ጋባሰደ ብለታ ጋባ ገባሲቻን ሐሳን ጅቢንሳፊ ኦዲፈኑን ሶባ የኩ ተገረጀብና ወልትቡንሳ መንታ ሰባፊ ሲያሳፍ ከመሰተው ሰደርካ ደንዴስ ሲረገው ከምቤክስ ሲያባን ታይታ ሚዲያ ላይ ኢትዮጵያ የፈኑን ድምጫፍከን ለመገዲያና ተውሁ በቺ ሲጅራም በሶሻል ሚዲያ ላይ በተለይ አምስቱን ታርጌት ያደረገ ፌስቡክ ቴሌግራም ቡአን ኦርዶፊ ሚዲያ ላይ ሐዋሳ ካነነካ ፌስቡክ ትዊተር ዩቲዩብ ቴሌግራም ኢፊ ቲክቶክ ረት ታስፈም ከመልሱ ሐላ አመከየ ሰጅሩን ኬሱመቱ ሲያሳ ሰባፊ አመንታ ቡረፈቹን ሐሳን ጅቢንሳ ጋገፈሙ ሰደርካ ያደሳ ይራከጅሩፊ ነገኛፊ ተስገቢ ዳፊስ ያዶ አከቴ ወሊገላን ነገኛ ቢያልሳፍ ያዶ ሰደርካ ተውደንደውራ አከጅሩ ቆረንችን ሙልሳ ሐንገፉማን ያደሳ ካንተ ሐሳ ጅቢንሳ ሲያሳፊ ሰበረቲ ጋገፈሙዳ ስጋት ሊፈጡ በሚችሉ በደረጃ ላይ እንዳሉ ያሳያል ቃሙሊና ሳጅቢንሳ ተምሳሳን ነሞታ በበከሞ አቦት ያመንታ ጋይጥስቶታ አክቲቪስቶታፊ ነሞታ ሲያሳ ከታን ከንፍሴ ገባስ ነባታይቲቻ ኩንስ የሮዳ ገረ የሮት ደበላ ድፉ በክሲሴጅራም የጥላቻ ንግግር ስርጭቱ እጅግ በጣም ሰፊ ተተምሳይኒ ሐሳጅቢንሳ በላፊ ጎሰይዱ ከንቀቡል ቃሙሊን ረጥ ይፈቱስ አከወረል ኡቱባር እጅደመኒዳ ኢሳኒስ ኡመተ ሞቱ ማፊ አመንታተው ኢሳቲን ስርርካ ያዱ ተውይሳ ንጉዲሳ ወንቲ ከነ ቦደዱፉ ከነ ጻላ ሐማቹ አከደንደውደ ከንኢላል አመጣው ነገር የከፋ ነገር ሊሆን እንደሚችል ነው ለመመልከት ይችላል ለክንቸ ጉቱማን ጉቱት ያምብሱፍ ረክሳ ተውሰደርካ ከበጀነሞማ ልቡና ማፊ ነገኛት ያዶ ኢንተርኔራን ገውዳፍ ማማታፊ ሴረቲን ቡልማተ ሚዲያ ላይ አዋሳ ባሱ ስርነ ሆርዶፊ ቴክኖሎጂን ዴገረ ምድሪርሱ አከሱመሱ በነው አዋስ ንድምቸረት ይቀቡ ጉዲሱን ፈለተው አከደንደው ሴረሜጅራ ካጭር ጊዜው መፍትሄ ቀደም መጨረሻ ላይ የተቀመጠው የህግ ተጠያቂነት ማረጋገጥ ነው ፍርማተ የሮገባባ ከሳ ኢትጋፍተሙማ ሲራ ሆርዶፍሲሱን ከንጀልቀባት ቃሞሌን ሐሳ ጅቢንሳ ጋጌሰን ሄዱን ዶክሳዳኒ ከነን በከመንገሩ ሲራን ጋፈቹን በርባችሳ ከነን እኝማ ኢሳኒ ዶክሱፊ ቢያላታውን ሆጂ ካና ሆጀተናሞ አካታ ሲራን ጋፈቹን ደንዳሙረቲ ቃሞሌን ሐቃ ሆጀቹ ቀቡ ዳብሊን ሚዲያ ሐዋሱማስ ቃመለብሲ ሚዲያ ሐዋሳ አካታኒፊ ሲራፊ ደምቢ ኢትዮጵያ ጀለቲ አከቡለን ጎቹፍ ሲራባሱን በርባችሳዳ ከሱመቱ ሰርበማ ምርገነሞማ ሰባ ሳጅቢን ሳቲን ድፉ ኢትሱ ሙርቴ ሳዳ ጀደሜጅራ ድጉማ የሙነን ሙለኒ ኑቲ ኮሚሽኒ ምርጎ ተነሞማ ኢትዮጵያ ቀቡ ቶኮ ምርጎኒ ነሞማ አካ አዳተው የከነ ከሰት ወጀቹደ አሱንሞ ከከው ይጆሌራ መነብሩም ሳራ ዴዋይን ነሞኒ ቶኮ ነሞተ ብራፍ ከበጀ ከኑ ቀቡ አካ ሐሳጅቢንሳ ረቲን ኦፍኔ አካ ጅቢንሳ ረቲን ዱበኔ በርሲፈሙ ቀበ ኑቲስ ጌን ቶኮ ከኑቲ ቀምኑ ኑቲ ጋፋን ጀዱ ኮሚሽኒ ምርጎተ ነሞ ኢትዮጵያ ቀምኑ ቶኮ ከነጀቹዳ ሐዋሳ በርሲዙ ወቺሱ ሐሳጅቢንሳ ከንገገሲና ሐሳጅቢንሳራ አካፍ
of texan de babalisu barsisu da jechuda kara kanan hundumtu ga isa qaba jechuda manni barumsa ga qaba jolle baratot barsisu qaba asaw jibinsara ofegu qabani asaw jibinsa ammo yakkakates wachisu qabani achi ke ga fa gurgudanne mo tawji qabannu median ga mata sa qaba median barsisu qaba hasan jibinsa akan gagge famne hoji guddatu irae gama jechuda nuti commissioning mirgota namo ma ethiopias akasuma ga kenya de bawutun rejirata jechuda rakko kana unde rafruf tatta fintas famu kendomina qamule ko do fudato tanu taaksiin qabiyyee yookaan taaksiin qabeenya lafarraa fayyadamummaa fi qoodiin sadii nagdee qixaa sirrii uumuu keessatti gahee olaanaa qaba jedhame. Taaksiin qabiyyee abbummaa mana qopheessaatiin sassaabamu kun bu'uuraalee misooma babal'isuu keessattis gaheen qabu guddaadha jedhan ogeessi diinagdee obbo Darajee Dajanee dabalatoo dukkanaa qabna. Labsiin taaksii qabiyyee yookaan qabeenya lafarraa akka Itoophiyaatti bara 1937 akka hojii eegalee fi 1968 ammoo irra deebiin fooyya'uun hojiitti kan seene maqaa labsii baaxii fi dhaaba manaa jedhuun gatii kiraa manaa yeroo sanaa giddu galeeffachuudhaan hojii akka eegaleetu himama. Waggoota dhihoas garuu labsii kana fooyyeessuun kafaltii taaksii qabiyyee kana akka hojiirra oolu gochuudhaaf hojiiwwan garaa garaa hojjetamaa turaniiru. Gosti taaksii kana akka seera addunyaatti lakkoofsaan 50 ol ta'uu kan kaasan ogeeyyamu. Yindamee diinagdee akka biyya keenyaatti garuu gosa taaksii manaa yookaanis ammoo qabeenya dhaabbata lafaarratti qofa hojiirra oolchuudhaaf hojjetamaa jira. Bu'uura labsii haaraa fooyya'aa jiru kanaanis taaksiin qabiyyee yookaan taaksiin qabeenya lafarraa kun gatii gamoo yookaan mannichi baasu iddoo inni itti argamuu fi tajaajilicha manni yookaan gamoon sun kennu baasuu danda'u bu'uura godhachuudhaan kan kaffalamu ta'uudha. Ogeessi misooma diinagdee obbo Darajee Dajanee ETV afaan Oromoo waliin turtii taasisaniin kan himan. Taaksii beeziin kan propertii taaksii garuu gatii ittiin kireeffamuu danda'uudha. Kuni biyya adda addaatti hafee jira. Biyya adda addaa waan akkanatti miti kan waan jedhamu ammas kan mootummaan qoratee kan qunnamtis kan qoranne sadarkaa otoo hundaa'e otoo hundaa'e otoo hin ta'in propertii vaaluu amman baasuu danda'a gamoon kun. Mana jireenyaas haa ta'u mana daldalaas haa ta'u kan tajaajila adda addaa kennus kan haa ta'u amman baasuu danda'a kooli propertii vaaluu tilmaamameeti vaaluu sanarraa parsantii dhibbantaa murtaa'e akka kaffaluudha. Amma kan hojjetamaa jiru. Galiin taaksii bifa kanaan kaffalamu kallatteen mana qopheessaaf kan kaffalamu yoo ta'u ijaarsa bu'uuraalee misooma magaalota keessatti taasifamuuf kan oolu ta'uudha kan isaan himani. Galiin propertii taaksii kun taaksii qabiyyeedhaa kuni tajaajila magaalaatiin ala waan biraa hin oolu hin to'atama sanarratti hundaa'ee. Fakkeenyaaf bishaan dhiyeessuudhaaf ibsaa karaarraa galchuudhaaf bishaan galchuudhaaf bishaan tajaajila bishaan kan biraati bishaanuyyuu achiin ga'uun baasii guddaadha. Kanaafuu fedhii magaala tajaajila uummataaf kennuudhaaf kan barbaachisu bakkaan ga'uudhaaf. Galii magaalaa sassaabu keessaa inni guddaan propertii taaksii kan jiru kan yookiin galii qabiyyee irratti hundaa'e sassaabamudha. Akka biyya keenyaatti hojiirra oolaatis kan jiru gatiin taaksii qabiyyee kun magaalaa Finfinneetti qofa yoo xiqqaate waggaatti galii birrii biiloona 10 ol galchuun akka danda'amu qorannoon adda bahee jira jedhan. Hawaasni iddichatti argamus kanarraa fayyadamu akka ta'uu fi hojiirra oolman isaa uummata fayyadas jedhani. Galiin taaksii qabiyyee kallattiin investimentiiwwan gurguddoo irratti ramadamuu dhabuun bu'aan isarraa argamu akka waan xiqqaatti ilaalamus faayidaan alkallattiin sassaabamu taaksii kanaatiin argamu waan salphaatti ilaalamu mitis jedhanii jiru. Qajeelloo investimentiif hin oolu kun industirii gurguddaa yookiin paawarii guddaa yookiin hidha lagaa gurguddaatiif hin oolu kun. Kanaaf namni tokko akkas ilaaluu ni mala. Munoon sanaaf karaan sirriitti baqaqee bishaan sirriitti galee ibsaan sirriitti galu jechuun naannoon sun biizinasiidhaaf qophaa'ee jechaadha. Agartee biizinasiif qophaa'een biizinasiin ni dabala. Namni dhufee tajaajilama. Warra hojjetus namoonni adda addaa dhaqachiisu dhufeeti yookiin suuqii banaa yookiin hoteela banaa yookiin mana shaayii banaa mana bunaa banaa silaa
وانستا غاريتي كران غاريتي ريتيف يفسان سرغرتي بشان غاريتي ريتيف ذن اكسسبيليتي او بزنس يداف ذن بزنس ان ناتچمو جباتو ليكدي نغدي نغدي جباتيچا سو ان ذا لونج ران بنفيتي غداقبا دي نغدي غدي سوداف هتاو ملي هوجر اول ما تاكسي كنا هوبنو امجرو في حالق ابا تما قالين سجرينيا ولنجرو تييفنو كيس گلچون موتومان سوتا سوتا اكاتا برمو دندا ورتي هوجچو اكاكابوسي غور سمتا اساني امنيرو يا ينه ولداج جبا ادلا دنيا افريكاتيت ييفنو متدري همنا دمي افيشني فيدمو جدرتي قرالي في قرماتلي دمي افيشني افريكا رتي تاميجرا نغنيا دمي افيشني افريكا فويسون حمتو سيرا بوا قبيستان قوبيسون ولتدامين سدان دي طيارا چمسو ميسوما بوورافي جار سدندتي همنا نمالين جي هورچو رتي بيوني هوجچو اكقبن والتجي كنرتي افسا ميجرا او بايو كفاني تو دبلة تقوبيسي كونفرانسين والدا دان دي وانك اللي انسايد للدنيا ميسوما فيشيني افريكا رتي افاتيف قيالة مافتور هوتيل سكاي لاتي تامو يغاليرا كون فرانسي جرد جرالي في ركنوت ندامي اندستريا فيشيني افريكا ادبون ارتي مريات ماجرا داريتر ولانان والدا دان دي وانك اللي انسايد للدنيا ويلي واليش هجرا وچيسا ولانان dandik lensay topya masfentaso data minister gejiba of logistics denge burakasum hojra chiptorni fibak butonni table gurguddo dame industry aviation ratirmataniru gabas conference charat diaten industry in aviation africa charale gurguddo daran guddachu fisadan desani kabachune ramera werr covid fi warana ukraine urdefika lensi gatibo ba ammo misoma industry chat gufulana tejrachu nebsamer african korano gota laman asanani kesatra watamen gatibo ba qofan dollar billion igdama wulidabun himamer african bayina humna umshan yokan bayina dergotan eshara dursuma furacha jirachun isha mocerale sekretarichan africa gara fuldratoni mamera conference chan chenat ipsa walo adat midal efkenanin director lanan walda dandiwan qillensa idla dunya william walish africa tdamen industry aviation cerra gari qabut fayedame terana kemisomuf waldan dandiwan qillensa idla dunya kutano lana qabachiman we have launched focus africa to strengthen gahe industry in aviation in africa misoma hawas dinagde biyota africa afqabu gudisuf conference focus africa jedukana ifom sinera covid boda sector cherra debin dandamachi sun nun dafu cerrada hundi kenya yu walitti dyanne technology rakkinota numudatan irranu ansu fayadamne sector aviation in africa misoma arditti daran akka gudisu taasisu nidandenya ani akadunfa koti misoma dami aviation africa kutannon qabu olanaada hojra wachi sawlanan dandik lensa ethiopia masfentaso weldij tumsa dandik lensa ethiopia afta sajru cimsa katifufu gafataniru yezi simsaba wanna alama kayo weltaji kana dami aviation africa kanardiwon biro wali yo welbira qabame ilalam dubat tafejra kana raskankay gejibni qillin sarra afrika tigatin saqalid guddina ardit tifis qitan gumacha injiru sektorichi dubat akafu kangolan sababu tagaragara tujiru weltaji kana rakkinot sektoricha garagara kannin ratti maryanne kallatti furmata kanit kenyu dajechuda banins conference charat haso akantasan detan minister gejiba of logistics enge boru motuman ethiopia misoma sektor demia vieshini dogom sufajong gurgudura wachajira chirmatuta fipsaniru The government of Ethiopia is committed to take part in initiatives that African Union Motumman Ethiopia initiative in daldala gababil safi sosochi bilisa lamile Africa gamtan Africa kai akamil kauf kutannonisa olanaada motumman ministera mumme Dr. Abiy Ahmed Ndufamu initiative wan gamtan Africa bas unda ojira olchuf kutannon qabolanaada biyonni Africa martu dandik lensa traffic arabilisa amerikane sinafi sirna gababilisa gutuman gutut ojira olchinan waltidamin sikin daranicima minister gejibas bua olana sector gejiba misoma wasadi negdef qabu sirritbe kana ubachunis burale misoma misoma aviation ni safisisan garagara ijara jira my government led by his excellency dr abiy ahmed will continue to play its role by taking part in all the initiatives endorsed by the african union dandin ethiopia walda dandi wan qillensa idla dunya walin calmatto jechu foligal tesetendesus malatte sera
mootummoonni misooma baha afriikaa igaad tarsiimoo nageenya nyaataa fi bulchiinsa faalama oomishaa irratti finfinneetti marii ministerootaa gaggeessaa jiru mariin kun guyyaa lamaaf kan ture yoo ta'u tarsiimoo irratti mari'achuunis ni raggaasifamaa jedhameera ministeri ministeera qonnaa dooktar girmaa amantee dabalatee ministeroonni ministeera qonnaa biyyoota miseensa gamticha bakka buutonni dhaabbata nyaataa fi qonnaa addunyaa fi qooda fudhattoonni biroo marii kanarratti argamani jiru naannichatti faalama nyaataa hir'isuun sirna nyaataa cimaa ijaaruu wabii nyaataa mirkaneessuu akkasumas waliin ga'iinsa nyaataa madaalawaa fi jireenya lammiilee fooyyessuun tarsiimoo kan ittiin qophaa'e ta'uun ibsameera. Korporeeshinii Biroodkaastingii Itoophiyaa hojii riifoormii hojjetaa jiruun damee bashannanaa fi barnootaatti diraamaawwan jiruuf jireenya hawaasaa calaqqisiisan eebbisiisee jira. EBC'n diraamaawwan jaha kan afaan Amaaraa 4 fi afaan Oromoo 2 ta'an eebbisiisuun isaa himamee jira. Muluqeetaa Tattarafaa dabalata qaba. Korporeeshiniin Biroodkaastingii Itoophiyaa EBC'n diraamaawwan haaraa uummata biraan ga'uudhaaf jedhu ifoomseera. Sirna baniinsaa fi beeksisuu Finfinnee hoteela Sheraatan Addisitti kaleessa adeemsifame kanarratti hooggansi hojjettoonni dhaabbatichaa fi artistoonni argamaniiru. Diraamaawwan haaraan beeksifaman kun jaa yommuu ta'an afaan Amaaraa fi afaan Oromootiin darbu. Hoogganaan olaanaa EBC Fissaa Ittaagasuu ETV'n dhaabbata jijjiirama keessa jiru ta'uu kaasanii hojiin diraamaawwan haaraa beeksisuu kun jijjiirama dhaabbatichi qabiyyee qophiilee irratti hojjechaa jiru keessaa tokko ta'uu kaasanii. Miidiyaa jechuun qabiyyee qophii isaa waliini. Qabiyyee qophii keessaa immoo qophiileen bashannanaa ispoortii hawaasa biratti baay'ee jaalatamu. Televizyiiniin Itoophiyaas gama diraamaa, muuziqaa fi ispoortiin qophiilee jaalatamoo kan qabuu fi namoota bebbeekamoo kan baasedha. Jidduutti xiqqoo laabnee turre. Amma bifa haaraan hojiilee adda addaa hojjechaa jirra. Diraamaawwan guyyaa har'aa eebbifnus qaama riifoormii kanaati jechuudha. Diraamaawwan dhiyaachuudhaaf jedhan kun waan haaraa kan of keessatti qabatanii fi EBC'n hojii aartii irratti hojjechuu eegalee akka cimsus kaasaniiru. Diraamaawwan kunneen waan haaraa qabatanii dhufaniiru. Taatoo ta'anii kan hin beekne garuu muuziqaan kan isaan beeknu namoonni bebbeekamoon kan keessatti hirmaatanidha. Kitaaba baay'ee jaalannudha gara fiilmiitti kan dhufaa jiru. Diraamaa afaan Oromoo fi Amaaraan darban kan hammatedha. Chaanaalii haaraa banaa jirra waan ta'eef kana bal'isuu qabna. Sababiin isaa immoo biyyi keenya Naayijeeriyaatti aantee biyya uummata bal'aa qabdu waan taateef qixa bal'ina uummataa qabnuun indaastiriiwwan bashannanaa fiilmii guddicha hin jiru. Hojii guddaatu nurraa eegama. Diraamaawwan afaan Oromootiin darban keessaa simboon diraamaa dheeraa itti fufiinsaan darbu yommuu ta'u, hirkoon komeedii gaggabaaboo dhiyaatudhaan Abbuu Adam Qindeessaa diraamaa simbooti. Diraamaa afaan Oromoo simboo. Qabannee dhufne diraamaan keenna waa'ee goota Oromoo tokko faarsa simboo jedhamti gargaarsa keessan nu waliin haa ta'u jechuuf barbaanna. ETV baay'ee galatooma jechuu barbaanna. ETV'n aartii afaan Oromoo guddisuu keessatti seenaa guddaa qaba. Waggoota 30 dura tuuta dhangaa dabarsuudhaan sabaaf sablammiin. Itoophiyaa hundinuu diraamaa afaan Oromootiin akka bu'aaru miidiyaa carraa guddaa baneedha. Miidiyaan kun ammas itti fufsiisu aartii afaan Oromoo guddisuudhaaf gaheen taphachaa jiru kun ammas itti fufee argamuu isaatiin gammachuun nutti dhaga'ame guddaadha. Galataa Ijaaraas barreessaa fi daayirektara komeedii Hirkooti. Hirkoon egaa sitkoomii haaraadha. Sitkoomii Hirkoo jedhamuun dhufna ammaa. Hirkoo keessatti waan baay'eetu jira. Hirkoon akkuma maqaasaa hirkoodha, hirkisuudha, deeggaruudha. Gara biraattiin immoo hirkoon immoo hirikoo ergaa jedhu of keessaa qaba. Hiruu qooduu kennuu waan jedhu qaba. Sitkoomii baay'ee jaallatamu, sitkoomii bareedaa keessattuu amma 60% fi isaa ol ta'u immoo dargaggoota irratti kan xiyyeeffate ergaa baay'ee bareedaadhaan dhufaatii jiru. Egaa daawwattoonni keenya gamanumaanii akka nu eegan nu daawwachuudhaaf akka qophii godhanii qophii dhangaa keessatti egaa ga'ee tokko waan ta'e gumaachuudhaaf barbaanna. Daawwattoonni keenya yeroo hundumaa ittiin dilbatarradha. Dilbata akka nu eegan gamanumaanii gaafachuu barbaada. Tuuta kiyyamoo tuuta hirkoo hunduma isaanii kalaqa intertainmentii keessa kan hojjetanii galateeffachuun barbaada. Diraamaawwanii fi komeediiwwan kunneen jimaatarraa eegaluun uummata biraa akka qaqqabus ibsameera. Kun baay'ee natti cimaa jira. Kanaaf namni qoosisu.
barbaada. Odun da wacha jirtan ni TV afan Oromo rati simbraga hajira masudun Kenya tu fera da wato ta Kenya buljin si magala finfinne saba taxi kabiyetin kramana dabalyo kan krefatu ta basun akan dandamne beksi seram buljin si magale cha taxi kabiye walin walqabate abotin kabenya tokotokko kafalto taratti gati kramana dabala akajran hubanne rajade mari kabine buljin si magale cha bitote soddoma barakuma lama fudashan gagge sena bank kabenya kamiyu hangawa tabaji soddoma barakuma lama fudashaniti kramana dabalu akenden denye murtau sa yada cisera kanafu akamata re kabine buljin si magale cha ti abban akamurte kabine buljin si magale cha ti abban kabenya kamiyu hangawa tabaji soddoma barakuma lama fudashaniti kramana dabalu yokan krefata mana bason akhindan damne ode fannon buljin si magale cha ra argame ni mulisam Helbisoni omisha qonna midan haran yeroda gairoti mulacha jurwan tefi qonna bulani boqonna qopira egale ofegeno gochu akka qabu himamira biron qonna oromiyati si ramo filbisota hara omisha midani fi fala barbada qonna bulach ina kan abato akkate beksi sejra tafarigami Waktin kun qonnan bultonni bu'aa gaarii oomisha isaanii irraa dhandhamuuf wayita bu'uura kaanidha. Qonnan bulaan abdiin jireenya isaa gaggeessuuf qophii ooyiruu isaa irraa eegale akkaataa oomishni isaa atootee tolu gochuuf ammuma yeroo qophii kana ilbiisota oomisha jalaa balleessu irraa bilisa gochuuf akkasumas xaa'oo ga'aa fi sanyii filatamaa sirnaakkoo wajjin wal simu qopheessutu irraa eegama. Qonnan bulaan har'uma ka'ee dhibee waagii qamadii fakkeenyaaf fudhanne har'uma yookiin immoo keemikaalaan to'achuun hin calqabamu. Mal barbada lafa qophii bareeda barbada kemikala sanyii filatama sanyii ibe kana damdamatu sanyii ramu mo damdamatu akata kanatin irratti qophaa kan qabuda elbisoni kunu ifokin mo ibe wana dadda kunu ira mulatan kemikalo ta kanaf barbaachisan fakkenya fe kemikala waagi qamadi twatu kan gosa dadda tu jira isan sana de sudan gam motumatin federationi ne qonna bultota oromia amadanda en esa kan sarra fe mo akata dum kanatan ablin miti motumata an biya alati galchudan qonna bulaadaf karase raqabessa ta yakka qaqqabsisan irattu jetamajra omisha qonna arfasatif qonna bultoni kemikala fayadamu akka qamanis damame jira qonni arfasa yura ma kana gagge fabet jira qonna arfasa fana walqabate kesuma yumida nagada kanaka boqolof mishinga kanen warra nanole roba arfasa godinale gara kudane kudatokko ta amkesat sirrit gagge fama dajira garu ilbisonde suge okenmo african army worm kan jennu kun kallatti danamma kemikalo tagara litra kuma digdama kan tau federal ra arganne godinale rakon kun ke sejrutti akoto to ananga ge fama jiruda calmatega kemikal kun hundum tu nanno oromia hin kakkaba okenmo godinale qunnar fasa fi ganna kaggesu ke setin hin kakkaba jechu ndendenyu percenta sodoma kemikala percenta turbata mamala ada okenmo qonna bulaan mal aadaatiin fayyadame to'anno ooyiruusaa akka gaggeessu yeroo ammaa kana kan irratti hojjechaa jirru. Jiidhinsaan walqabatee ilbiisonni oomisha gannaa fi arfaasaa akka hin miineef of eeggannoon taasifamuu akka qabu simame. Raammoo Ameerikaa jennee kan dubbannu kun inni caalmaatti qilleensa jiidha kana hin barbaada. Rooba kanaaf isaaf mijataadha waan ta'eef inni kun rakkoo akka hin uumneef sirriitti irratti xiyyeeffannee hojjechuutu nurra jiraata. Qonnaan bulaa hawaas caasaalee qonnaa sadarkaa sadarkaa. kan jiran dammaqsine sirritti kana ordo 5th wannoon sa akka gaggeeffamu irratti kan hojjecha jirru sa ta'uu saati tarii ji'a adoolessaa fi hagayyaan booda shimbirroo girrisaatu midhaan ga'e irratti bobba'uudhaaf yeroo inni itti qophaa'uu fi yeroo isaati waan ta'eef isattis
قبيغا غوتشاد جرا يورا مكان او مانو ركون البيسو تجرتو توكفا فولار ميورميد لما فا سوغي يوكنمو افريكان ارمي ورميد ان سادفان شيمبرو غريساد ايتشادا اوانستين فوتااتي اوديفنون بيوت افريكا سديت تلمندرا انرغنا اكاتا كانات نتيكوباو اوتو اني ركو امانغيسين دانغا ورومي اوتون سينين دانغا وان بيوت اني درسي غركنات بوب اوكنمو مايغريت غدو كانا سريتاتشيت تيسوداف يارانتواچودان نانولين اددا كانا سكا سومالي كداكا فاريفي kada ka kibakun walin kindomne ojechudaf ka walin ojennofi kan irati qopof ne tawusati yechada edole qamadin itto mishamutti dibe hara goksa mata qamadi fuzariem head blight jedamun rawfe ganno gochun barbaachi sadas jedame dibe hara kan ufe fuzariem head blight kan jedamu dibe mata goksa qamadi kan jedawula inni barakan ra kase midada ture garu malatto sa wagala matureera isa da mba surati da rakku kantore ameda dambe chemical lesa sokimo walitin to atamkun fuzaro kanje dabo biya ke sagale yiro amma kan qonnambulan tifayada majrawante amadan damet qonnambulan oirosa midan ilbisota fi dibedana oton midamin aka twatu fi bua barbada me fi omishasa aka ta barbade na kargat ratto jecha ordofa de garade jirajechu ko dabbi bikiltu ashara magarisa tifis dabu kofo sontane bikiltoni dabbatan ilbiso tanakka imidamne e gannon tasifamu fi akka kabuda mamejira hojile nagenya fi misoma walimin dangatik suke satir berton negehe olana qabu jedamera konferensi nagenya fi misoma danga ana le gudna borona shani fi kenya tijra tuta moyale hermachi se dimota nagenya danga misoma waleni fi kornea ratti gagge famera hermatoni marichasi danga bulchin saqabnu ke satira kolejran marinni furrajadan dubartoni hatota satilu nagati kfachu qabna kanjedan bakka butun county marsabet halima ibrahimi dakkabwan wajrabul chin saf nagenya gudna borana borujatani nagenya ara hermanna kenya hundan argamet ikfachun amastime itufu qaba jedani jiru gabasne ka wajra communication gudna boranati wajirid imma dubarto tafi daimani bulchin samagala naqamte guya ayana daiman afrika barakana sabe fachudan jolle matiar kaqalle yifi bajaji birri milona lamatuqato ko bite kenera darga gonni konkolata bajaji bitame fi kenamef carakan argachu saniti gamadu sani ibsani fifi mati kenya jijiru fi jabanne ni hojjenna jedane jiru etiga fatamtu no wajirad imma dubarto tafi daimani bulchin samagala naqamte hade tigisti boje kayon kabaja ayana kanasi hawasne dimma guddisafi kunun sada imaratu banno akargatu fi jedaniru de garsikun abatamiti motumma namota dunfa fi de garsa bajeta sektorale motummatin konkolata bajaji jahan qarshi milona lamatuqato kon bitame guya ra dabarfame kenname rase jedaniru kantiban bulchin samagala naqamte bomzgana tullu gamasanitin daimman egere abdi biya kanata kunun sundar qama hunda kenya ti jedan yo tokotane yo algar garis imala badadina ni milke sina jadani jiru gabasni kawajira communicationi magala na kamteti odunda wachajirtani tv afan romorati simbra gahatijira garodi fenobiya la arganeti dabarejira dabbilen arjomtu ta adunya de garsana ma sudanif dollara bilona tokotu qashan arjo musani himamejira de garsikun kawada galami wa micha dabban motummo tagamto mani tasise horrofuni parisa olanan abatcha antonio gutere sudanif de gars dollara bilona sadi akabarbachisu ibsaniro waranichan janati yakon sarba mirgana momara wata majrachus eranejiru
deeggarsa namummaa dhaabbatichi gaafate dolaara biiliyoona 3 keessaa walakkaan kan argame yoo ta'u, deeggarsi kun tumsa namummaa fi lammiilee qe'eessaan irraa buqqaan bayyanachiisuuf kan oolu ta'uun ibsamee jira. Deeggarsa dolaara biiliyoona 1.5 argame keessaas Ameerikaa, Jarmanii fi Kaataar gumaacha olaanaa bahuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksise. Akka gabaasa Rooyitarsiitti sababa waraanichaan lammiilee Sudaan miiliyoona 2.2 qe'eessaan irraa buqqaaniiru. Ulaan godaansaa galaana diimaa xiyyeeffannoo maluuf akka hin arganne ministeerri dhimma biyya keessaa Jibuutii beeksise. Bara darbe qofaa Jibuutii qaxxaamuranii godaantii hoolaa galaana diimaan biyyoota arabaatti ce'uuf yaalaa turan 10,800 kan ta'an du'uun isaanii himamee jira. Awwalsuu hin dabalata qaba. Walitti bu'iinsonni hoongeen hanqinni nyaataa hojii dhabdummaa fi rakkooleen biroo afrikaanonni hulaa argataniin ardiitti gadhiisanii akka godaanan sababoota dirqisiisaniidha. Imalli godaansaa kunneen garuu balaawwanii fi gufuuwwaniin kanneen guutamaniidha. Dargaggoonni ardiitti Awurooppaa fi biyyoota arabaatti ce'uu kaayyeffatanii galaana diimaa fi mediteraaniyaan nyaataman kumaatamoota 7 darbe qofa bidiruu fayyadamuun hulaan mediteraaniyaan dargaggoota handaara daangaa giriikii gahan keessaa 80 ol du'aniiru. Hulaawwan godaantotaa keessaa inni tokko fiixee baha Afrikaa Jibuutiidha. Galaana diimaa kanaan caalmadhaan biyyoota arabaatti ce'uuf kan yaalan lammiilee Itiyoophiyaati. Godaansi hulaa kanaan taasifamu gammoojjii cimaa fi daangaa galaanaa bal'aa qaxxaamuruu kan gaafatudha. Ogeessa fayyaa dhaabbata godaantota addunyaa kan ta'an Dr. Yusuf Muusaa guyyaa guyyaan lammiilee dheebuu, beelaa fi imalli gammoojjii isaan laaffisee ajjeese kan argan ta'uu dubbatu. Yeroo baay'ee dirree gammoojjii kanarratti reeffa namaa argina. Yeroo tokko tokko ammoo godaantota dheebuu fi beelaa fi ho'i laaffise argina. Har'a godaantota 40 iddoo tokkotti argine. Yeroo tokko tokko garuu godaantota 300 ol argina. Haa ta'u malee lakkoofsi godaantota hulaa kanaan gara biyyoota galoo galaana arabaa keessattuu ammoo gara Saawud Arabiyaatti ce'uuf taasifamu dabaleera. Baatii eebilaa darbe qofa godaantonni 27 ol hulaa Jibuutiin galaana diimaa bidiruun qaxxaamuruuf yaaluu isaanii dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksiseera. Baatilee shanan darban keessa lakkoofsi godaantota hulaa kanaan biyyoota arabaa dhaquuf yaalanii 56 dabaluu gabaasni dhaabbatichaa ifoomseera. Ta'us dhaabbilee fi hawaasni idil addunyaa hulaa Jibuutii kanaaf xiyyeeffannoo malu hin kennine jedhu ministeerri dhimma biyya keessaa Jibuutii Sa'iid Nuur Hasan. Caalmaadhaan hawaasni addunyaa dhimma Yuukireen irratti xiyyeeffataa jira. Sirna addunyaa guutuu sirreessu irratti xiyyeeffataa hin jiru. Rakkoolee naannawaa keenya irratti akka xiyyeeffatan barbaanna. Hulaan godaantotaa guddaan galaana meediteraaniyaanii qofaa itti fakkaata. Garuu hulaan galaana diimaa kunis xurree gaagama godaansa seeraan alaa ta'eera. Bara darbe qofa godaantota hulaa galaana diimaa kanaan gara baha giddugaleessaa ce'uuf yaalan keessa 3,800 kan ta'an du'uu isaanii gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomanii ni mul'isa. Kun osoo kanaan jiruu biyyoonni Awurooppaa godaantota Afrikaadhuma keessatti ittisuuf tarsiimoo garaagaraa diriirsuun hojjetaa jiru. Hulaa kaabaan godaantonni biyyoota Afrikaa giddugaleessa filixaa hedduun Tuniiziyaa dhaquun Tuniiziyaa irraa galaana mediteraaniyaa bidiruun qaxxaamuruun gara odola Itaalii Laampeduusaa jedhamtuutti ce'u. Kanaanis hooggantoonni Awurooppaa godaantota Afrikaa Tuniiziyaan akka to'attu carraaqqisu. Olaanaa taasisaa jiru. Torbaniin dura ministeerri muummee Itaalii Joorjiyaa Meeloonii kan Niizerlaandis Maark Ruutee akkasumas koomishinarri koomishinii gamtaa Awurooppaa Ursulaa Vaandarleen Tuniiziyaa dhaquun biyyattiif deeggarsa yiroo biiliyoona 1 liifoomsaniiru. Dilbata kanas ministeeronni biyya keessaa Firaansii fi Jarman Tuniiziyaatti pirezidaantii Tuniiziyaa Kaayis Saayid wajjin dhimma tarsiimoo godaantota ittisuu irratti mari'ataniiru. Pirezidaant Kaayis Saayid godaantonni Afrikaa Tuniiziyaa keessa yoo turan eenyummaa arabaa Tuniiziyaa balleessu jechuun kanaan dura dubbachuun isaanii dhimma mormii uumedha. Pirezidaantichi ammas nuti godaantota Tuniiziyaa keessatti tiksuuf dirqama hin qabnu jedhu. Tuniiziyaan daangaa ishee malee daangaa ormaa eeguuf dirqama hin qabdu. Carraaqqii biyya keenya dawoo godaantotaa gochuuf yaalamus hin fudhannu. Baatii Amajjii hanga Eebilaa qofatti godaantonni Afrikaa 32 ol galaana mediteraaniyaa bidiruun qaxxaamuruun odola Itaalii Laampeduusaa ga'uu isaanii gabaasni koomishinii godaantota addunyaa irraa argame ni mul'isa. Oduun keenya akkuma itti fufetti jira daawwattoota. Kanatti hansoon ammoo odeeffannoo biizinasii fi ispoortii guyyaa har'aatti duraa duubaan isin bira gaha. Anaan Dudujoodha walitti deebina. Obboroo ganamaa ka'anii aduu waliin ba'uun waadaa jireenyaati lafaaf haaromsa seenaa jiruu fi jireenyaati seenessa.
جبنا في جنة يدنسا واقف لفول تاسيسي روبا في بيول سمسيسي سنجيب كلافة جاسي لقبيو في فارسي دومي سوات الراكين ناسا أوليلالي دفكو في تنكيتالي ورياسي دجاسي كوتيفة جاسي غنبي بوتو همشي بيا قوبسا وطبان بيا كون غنبي نسا كميران ومش نسا أكا قدت غمتشونا كسيف ميشاب أون عمياتين أكا ولت بدكو بانكنا واش جيرا جيدان ومشافي هو مستما قد سوف قلتي وقرنا قد تجوف ورسيساف قرنا قرطو قيتن بلتوتاف إرغا قصانا أداق أب إسجا ورسيساف قرنا قرطو قيتن بلتون مالك أهو قصتن تجاجل لكي أدان يرغط بانكي أواش شارك ورسيسافي قرنا قرطو قيتن بلا ندي بيسا Sponsor King Banki Ashin Gudagal Tifana, Kamjur to Kabajam Tota Dout Tahina, or if no businesses are canawlin and Hawita Fasati, Hangatumat Nolin Tura. Ethiopia Fi, England, Msoma, Del Dalafi, Investment Tirati, Walino Jochufi, Senada, Waligal Tame, Latisan, Minister Del Dalafi, Waliti, the Minsan, and Nabo, Governor Skel Jalafi, Minister Del Dala, La Dunga, Anglis Nigal, Hadlistan, Waligal Ticha, Malatisani Rujami, Waligal Tichita Tafi, Copi Hundagalesa, Ethiopian, Missinsad, Abbas. Adunata of Tasajer to Gama, taking a coffee, financing, Tumsat has Suf Kangargaruto, or Boga Bromuskel, Jalan, Eraniro. Nigal had listan, Gamasanitin, Topia of England, Harry Rosina Cabesa, Barad, Iraq about Chuirun, Kalatundan, Digger Saber, Batsu, Tasuf, Kobuma, Jirachu, Himun Raga, Ministera del Delafi, Waliti, the Minsa, Nan Nawaragami, Nimulisa. Kenya fi gamtan Europa damele daldala gara gara ratti walta insano jachu fi sanada waligalte mallatesan jilli commissionera daldala gamta Europa dan durfame Nairobi ti sanadota walta insa mallatesun cinati hala hariro garlame cimsun danda muratti president Kenya William Ruto walin mariatera bura sanada waligalte chan omshalin Kenya murtawan qaratanala gababiyota misensota gamta Europa ti akka gurguraman carra kanu mufta Unisima Mira, Kenyan, Charmadan, Omshale Akka, Buna, Kudrafi Mudra, Kasumas Buna, Bala Shai, Gabauro Pati, Near Giti, Omishnia Babu Vieti, Ibantator Batamaul, Gabauro Pati, Akka, Ergamu, Ragali, Nimulisu, Gamtan Europa, Gota, Kurunder Bankesa, Eurobidona Tokotukatoko, Kenya Keset Investigochun, Kanirami Muto, Gamtichi Investimenti, Vieti Keset Tasun, Kambabalisutonis, Vixera. Egan kabajam to ta da wato to Kenya odi fannu businessi sa kana afka banne rufne kanan gamma ta da wato tan ture nu da wacu ke sanif kudda galatoma